kaa. Waan atumu naan tamu. Koo ani nun beeka. Kalaas deemaan isin geessa maan isa. Koo nu tumi kaa. Buuca fidadhu koo kaa buuca sirraa hafe kunnaan maallaqa deemin geessa. Waa kalaas mallaqiyyaan geessa si kadhatu deema. Silaana kanatti silaanaa si kana maallaqaati biraa gidee deemtu yoo akkas goote. Amma wal lolachiisu barbaade. Wal lolachiisuu wal si lolachiisuu barbaadeet gizee irra dalee akkam sila. Mee manni yaalaa naannoo kanaa. Koo kaacholii dha. Naquma attaa. Kalaas natti hin dubbatina. Osoo maal altaami. Ni gaalatti. Ati boo ati biraan akkam nu godhu turte. Biraankii gizee isaa deemee furnurra dalee. Tun taati nama gootu san irra nitti sitti qaattee haa kafaluu suuta nuunaaf wallaa kun ammaan Tuuta tan. tuuta. Kalaas narraa bu'u rabbi hin sodaatu yookaan irraa. Ati maaliif boocha qoy? Maaliif boocha? Narraa bu'aa yaa Leesh ayyaana irraa boocha. deemi. Kalaas. Kabajaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجال خدمتو تخينيا كم جرتني جبتني في جبتني. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota makaanus afnaan Oromoo. Akkami nagee qabdanii gahee qabdanii arraan tana egaa biraankii takka abdii guddina uummata duratti agartan abdiin biraankichaan kafnu godhee jira. Arra immoo biraankii isaa tana nuti mataa wareersuu deemma gaata mataa wareersitu yoo taate inshaallah kan goonatti bilbilaan maan tana abdii eega dhiyoo tana mukaanus siichaan kaanaa miti. Mukaanus biraankii ilmoo san irratti daleetee rifachiistee wallee mudhiisii tana keessaa waacitanii isaa eega guyyaa san dhukkubsattee ciistee oliin kaanee takkaa gammachuu isiin agarree maan akka waan dhukkubooti dafii dirqama ammaan tana kootu laaliiti waan fedhe yoo ta'e siin masuuliyaa fudhateetta. Tamam. Saniifuu ammaas baasa qabadhu kootu osoo hin ta'in makiinaa qabadhu amma dafii kootu. Beenziina hin jirre kanaan. Beenziina hin jirre kanaan gaaza qaalii kanaan makiinaa qabattee amma daqiiqa 5 keessa yoo dhufne kanaas hin dhumattee jettaan jechuudha. Inshaallah rabbi haa sirreessu haa. Abdii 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 abdii. Alo. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami abdii nagiyaa? Nagaa akkami? Fayyaadha. Jira galata rabbi. Nama jirtaa? Jira alhamdulillah. Maa baddee? Lakka akkanumatti koo hojii wayitii. Na dhagaye ammaan tana nagee si gaafachuu nu hin feesisuuti. Maa? Muciyyoo eega guyyaa sanatti piraankii ilmoo irra hojjettee kutteen guyyaa sanii hin jiruuti ammaan tana kunoo dawwalanii na yaamaniiti makaanus ni dhukkubaadee fi qonnaan jaanii gizeen dhufe muciyyoon dhukkubbii safaaxaa tanaa miti mudhiisii tana keessaa waacitanii isaa walitti hin jirtuu siin jaa. Eewa. Deewaan akkam reeddee fi makiinaa fi diiqoon waan isin taatu hunda sitti hammalataa akkama geessita. Hai yaasiin osoo hin dhageenye firriisii osoo hin dhageenye dafii koo biraankii kee addunyaa laaqee jiraati. Maali hin gadda nagaa waan biraan baane? Nagee waan biraan baane rifaatuun haa rifaatuun namni rifate safaataadha. Amma kun ol ka'uu hin dandeessu eega ciistee muddiin walitti hin jirtu muciyyoon namaa namni dhalee akkamitti torbaan lamatti akkamitti namarra dalaga. Kalaas booda dhufaa xiqqoo ta'e amma. Boodaan hin jirtu muciyyoon namaa. Boodaan hin jirtu muciyyoon namaa ni dhukkubaa dafii koottuu makiinaa fi diiqoo sanuu baasaan hin dhufin. Yallaa ta'u. Muciyyoon namaa dafii koo muddiin walitti hin jirtu ol kaateen dhaabbattu ficcaan bakka ciistu jalaa fuudhu jirra. Maa? Maa akkami maayin ati nama hunda nama piraankii irra dalayduun dallaalatu piraankii addunyaa laaqe kana. Maa nagumaan jirtu biraan baane nagumaan hin gadda. Ammallee ati wannoo sitti fakkaatin piraankii sitti fakkaatin taphaan kootu jeteetiin laali arki. Yallaa nan dhufa tole. Yaalla dafii kootu dafii laala akkana aaddi. Tole tole tole. Firda. Waan inni nu godhu jiru bari. Numaa fi isaa fi rabbi beeka. Saniifuu hordoftoota kiyya haa dhufu isiinis akkuma nama dhugaan dhuguutti aadee aadii injee irraa jireenya irraan talaa kan isa goonu. Maaliif gisee hunda anfaadhaa biraankii mataa kana shiishna godhee jira yaa. Saniifuu akkana isa goona. Kanaafuu kaameeraa dhiisnee fi gisee inni dhufe kaameeraa dhufa dhiyaate kaameeraa dhokeessee hanqa inni mustariyaa bira seenutti nan dhokeessa. Akkanaa isin jirtu takhina faana tura baay'ee. Qabee. Eessaa si dhukkuba? Ni mul'ata akka gaariitti. Eessaa si dhukkuba? Deemee osoo hin dhufne akkam jettame? Deemee. Ay muddeetiyyaa. Way munni jedha. Abdii guyyaa sana egaa waan tokko asiin achite. Walitti nu dhabnee. Way amuu dalfaqrii. Amuu dalfaqrii taatu keessa cabsa. Ara laabboon itti dos. Laa xiqqashallee wannan jee laa siira isa fuula nama dhukkubu fidadhu ayaa. Dhufuu dide egaa garuu kunoo ilaa sa'a takka guutuu taa'amee eegu jirra sa'a takka caaleewu. Caalee. Uduma teenya qollofnee gisee inni girr godhe itti radhoochuu. Eessa geesse maal mucoo namaa dhukkuba siin hin jenne maal akka lallaafisuun gisee piraankii ta'e dalagattee deemtu hin beektu. Aadaa firee mucoo namaa dhukkuba gisee akkasitti dalaydee mudhii kuttee deemtu saniif quban qabdumi. Isin bira dhufaa waa jedhe. Daafi siin jenne bar muciyyoo namaa caala dhukkubu jiraati. Toora dhufaa jiraa jedhe. Ajaa'iba qabaawu. Eenyu? Way muddeetiyyaa. Eenyu? Way ayyaan. Hola. Hola namaa. Maal eessa deemta bakka? Ma. Mucoo namaa akka goote hollaani. Mucoo la. Way abdii rabbi jazaasi haa kafalu. Maal si godhe? Ay. Way sagalee isaatiin dhugaan dhagaa hojjetamu manaama. Way harma keessa haasawaa guyyaa sanii. Ay abdii. Sagalee abdii manaa maaliin argu jira way manaa mootaa jira. Mustariya. Ay ayyaan. Istariyaa. Istariyaa. Maal? Maali? Kudhii qabda. Maal? Muciyyoo dhaltee torbaan lama akkami piraankii irra dalayte osoo mudhiin isiitu hin jabaatin Khalas ana bisi waliin haasaati jedhe. hin callisu. Telefoonaan. Ani afaanii taaf. Telefoonaan waan waraabtu ana. Ayyaan zaayira wal lola jirta immoo. Khalas na wajjin. Kun abdiidha. Maal taate? Abdiidha. Maal taate? Gowwaan. Eenyu yaame? Maal taate? Eenyu yaame? Anaa yaame haa. Anaa yaame haa duba ati piraankii sana dalaganii akkana si godhanii si cibsaniiti. Maal taate? Maal taate? Abbaatiin waliin dubbate. Uy sanaas hojii dubbata dhaggeeffadhu. Eega guyyaa piraankii muciyyoo fuudhee irra ejjattee biraa kuttee muciyyoon mudhiin isii eega adda baate walitti hin deebine. Way mufteen kufne maal taate? Itti kufne. Wallaan kufne. Kufaa fi piraankii. Way rifaatuudha, way rifeensaa way rifaatuudha. Way rifaatuu keessa. Deemka sana kuma si biraan deemne achi as maal taate? Ha? Way laala sirra waan achitan as keessaa hanga guyyaa sana waan achitan walitti hin deebine. Ay citte mudhiin tiyya rifaatuu teetii. Muciyyoo ati akkami piraankii irra dalayte osoo muciyyoon dhaltee osoo mudhiin isiitu hin jabaatee akkami piraankii irra Khalas dalayte. kana beekaa dhaan piraank. Maal irra dalayda? Bamikinaatus maaf dalayda? La khalas dalagee maal godhuu danda'a? Maal godhuu danda'a? Laa way miidhamti jedhe nagaan piraankii irra dalagde khalas rifatte piraankii jenne nagaa nyaatte dhugde gargar baana dhiira manaan jette maal hadha onni uumame. Hadha warri uumame ay rifaatuun gisee namni rifate waan uumame qaba rifaatuun. Namni gisee nama rifachiise nama deebi'eetii bishaan takkitaa iji namarra naqennaan ati akkasumatti piraankii kee gurra qabattee fiigaa kutte. Akkamitti jirtallee itti dawwaltee hanga achirraa dawwalanii na yaamanii. Way meedhiis rabbi jazaa kafaluu. Maal taate mustariyaa? Maal taate chaala Khalas jirta? dhiifama maaltu balleesse? Haa dhiifama gaafata. Maal taate jedhee maana balleesse khalas. Hai abdi akkamitti badii gaafatta isaati badii gaafachuu maaltu fide? Ayyaa rabbi eeri narraa deemi. Itti deemu akkama geessina akkama gisee geessina. Ati man geessine ati natti hin dubbatin. Sitti hin dubbanne irra akkamitti sitti hin dubbanne gurraan qabatiin waan balleessite soo beektu akkamitti jaartii nama dhaltee Khalas ati illee jaartii namaa si dubbachuu waan barbaanneef hin argamu. kalaas maaliif irra Yoo somaati irratti hin deemu. Maaliif irra dalayta? Khalas dogongoraallee dogongoraa irra dalageera. Laa dogongoraa miti osoo beektuuti osoo beektuuti Mustariyaa Mustariyaa osoo beektuuti. maal taate maal akkam si godhe? Guddina kutte haa. Ha? Guddina kutte. Guddina kutte abdii rifaatuu tee. Lafa dhoofte achi as moo akkam? Achi as waliin taane takkaa biyya takka ol ka'ee waan takka godhee hin beeku. Yoo sana akkuma Ogguma sammuutu nakkaati yaa. Way mudhiitii. Guyyuma sanitti kaatee guyyuma sana kaates hin jirti. Oggumaati gabbaati. Hiidu booree. Khalas beena mana yaalas keessa. Marrimaan yenni as qabne achi qabne shuurootti goone waan eegatti goone rifaatuu mudhii sana keessa haada tokko hojjete jaal. Haada sana amma akkamiin walitti deebisna haada mudhii? Akkamiin walitti deebisna? Akkamiin walitti deebisnaa siin jee barabdii afaan qabattee dhaabbachaa na oolni. Khalas beena nas keessa mana. Eessa geessita? Mana yaala. Mana yaalaa maallaqa fiddee? Waa si kadhataa jira siidha. Maallaqa fiddee dhuftee maallaqa kamiin geessa? Waa kalaas mallaqiyyaan keessa si kadhatu deeme. Silaana kadhataa silaanaa si kana maallaqaati biraan gidee deemtiyyoo akkas goote. Amma wal lolachiisuu barbaade. Wal lolachiisuu wal si lolachiisuu barbaadeet gizee irra daleeddoo akkam sila? Gizee irra daleeddoo. Si maaltu si ga'ee? Naan gahe maaf naan hin gahe? Hiriyaatiyya. Akkamitti hin geenye? Haay. Akkamitti hin geenye? Ha. Abdii gara na gootee. Kalaas beena mana. Silaaf si hin gahe. Situtti aanaa irratti. Kakai kan mustariya. Waayinanii si maal Kakai mana yaalaa si geessu kakai. Bara amma mana yaalaa ni geessina dhaggeeffadhu. Mana yaalaa ni geessina dhaggeeffadhu. Eenyu tumee eenyu akkana godhe gisee jaan eenyu jenna? Eenyu jenna? Abdiidhaami? Yalla nu kaasi. Asi tume. Nu kaasi. Si tumee tumtee. Tuma fi rifaatuu nadda. An kanaafuu anatu si miidhe. Ee. Firaankiin viidiyoo irratti waraabuun nama miidhuudha nama tumuudha. Ni rifachiistee daa'ima xiqqasho akkamitti ijasii duratti akka nama daa'ima akkas godhu maaf goota? Bamkinaat maaliif godhu? Akkas godhani dur. Firaankii hin barbaadu. Nurratti hin dalagisiin hin jenne. Ganaa nurratti hin dalagisiin hin jenne. Nurrumatti hin dalagisiin hin jenne. Maali firaankiin teeta mudhii hunda namaa iddee keessaa baastuuf. Hani amma gabbee baaltoon uffisaaf gisee achi dheeyne gurbaa kana akkana godhee jennuti gabbee baaltoon uffisaaf. Kalaas mustarii akkamsi. Akkamsi godhaa? Joon namaa. Amma afaan qaqqabachaa haal tasa deddeemtee akkana geessi jenne baal. Akkamti footoo gubbarra dhaabbattee kaatuu fi makasiyaan deem gabbee qinaan uffisaaf. Yaa abbaa ati natti hin dubbatin rabbiin sodaadhu. Ni dubbadha leeshin hin dubbanna mucaa maal akkas gootan dubbatin jetta. Afaan kamii tuu nuun hin jeen. Ish maal namaa rabsaa tuffiin akkana gabbee immoo mucaa baal ta'uu isaati. Achitti immoo poolisni nama gaafata. Poolisii sanii isa kana tumee malee wanni biraan jirtu gabbee. Si tumee isaa tumee dhaa mustariyaa. Isaa tumeedha gabbee yalla. Si tume ati. An firaankii sirra dalagee dhiifama naa gooteetii adda kayaanii. Wayi dhiifama sii godhee na dhukkuba wayii seeree guddina kuttee ulee silaala tumtee akkanam ta'u rifaatu akkam na godhee. Kalaas ol kattee ol kama mana yaalaa si keessa. Baal gabbeen jeeti dhiisii anaa baaltaatti kaaya. Gabbee ati fayyaanii qabdaati. Keessa deemu deemtaa jettee godha. Eenyu geessa? Kalaas anuun geessa. Haa karakishaa geessu deemtaa? Abbaa ayyaana. Karakishaa geessu deemtaa kan inni beekuun geessa kan faranjii ta'e. Maal taate? Waan ati taatee ta'e kan piraankii dhaltee torbaa lamatti irra Waan jirti. deemtamu. Baaduu deemtaa? Kayoonni geessu deemtaa? Bittaa kaateetiin geessu deemtaa? Kai mustarii akka. Ati gabbee siin deemtu ijaan ati uffisaa gabbee. Siin tume garuu ee. Abdii ati mitu akkana gootee deemtee miidhagina kun piraankii irra dalagattee. Hoos taa'ee dalagee. Ati illee jaartii namaatii miti. Dhahee akkanas keessa. Wallahi. Wee jaartii maan dhooytu isa isiin dhooyta. Ana abbaan kan Ana Ara dubbii haa qotu. Koo ara dubbii haa. Waan ati muu namaan ta'a. Koo ara dubbii haa. Kalaas deemaan isin geessa maan isa. Koo nu tume haa. Buuca fidadhu koo akka buuca sirraa hafe. Kun naa laala lawaadaan sani muka mulawaa fidadhu koo. Abbaan jaarsa qabaachuu baadhullee bara abbaan hin qabaate eessaa dhufteetti siin dhaanan jettoo jaarsa qabaachuu baadhullee. Dhiisime koo mustariyaa kana raffisi. Deem achi asin dhiyaati deem achi dhaabbadhu gisee baatoo tuffisee gabbaasni irratti fuutee akkuma geessite gabbee alda ala gabbee. Waa obsi wayin siin fiteessa. Wacaan wacamu isin tuffisa. Baar gabbee siin jedhe. Waliin haasaan qabu. Hin qabdumi gabbee eeyyee mucayyoo Kalaas tuffisa. mustarii anas geessa mana yaalaa. Gabbee jaartii namaa akkana gootee yaasin bira jiru kaayee saniifini arraan boodii piraankinis piraarii fuutee gootee sii me'aan. Dura isiin waa fayyadu. Osii gabbee yaa fayyituuf jinni hin beeknu baay'ee. Oi mudii tiyyaa. Oi mudii tiyyaa. Ay Abdii. Abdii hojii. Dhaabbadhu naasi qaba afeefi. Naasi qabaafi. Way na qabii. Laa dhaabbadhu naasi qabaa. Absi absi absi. Way duyda kiyyaa. Way alkhawun dhaabbatu akkasumatti utuu hin taa'e. Utuu akkasumatti taa'e. Siin gargaara. Laa utuu akkasumatti taa'e. Adeemsi. Utuu hin taa'e akkasumatti. Ayyee daawwattiin jira. Dhaabbadhu. Ay na qabi mee na qabi. Dhaabbadhu dhaabbadhu. Ilmoon namaa. Abdii way Abdii way Abdii. Suuta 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 dhaabbadhu. Absi. Mudhii dhaabbadhu. Ayyee akkanumatti deema baaltoodha. Ay way duyda kiyyaa Abdii obsisa. Way Abdii. Awoo. Abdii dhaabbadhu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Abdiin hedduu rifatee jira. Wayi muddeetiyyaa. Abdiin hedduu rifatee jira. Imaaniin telefoona suuta qabdee nuti baatee. Hordoftoota fi tamaama. Ay, Imaanee. Oottu. Yaa Imaanee. Imaanee koo boorsaa kana faa fuudhii nu booda gaffiti. Boorsaa ani siin hin gabbu'a. Boorsaa miti. Garaa deemta. Ana wayii miidhamtee dheetti yennoo kalaas dhiifama illee naa goote maam dhiifama naa goote yeroo sana. Yeroo si godha habbuma jetta. Ay, Abdii. Wayi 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 wayi. Gaasni qaali dhaabee Abdii saniifuu. Mee manni yaalaa naannoo kanaa. Koo kaacholiidha. Dorra'eennoo sana. Qaqaalii geessi mucayyoo qaqaalii kan mudhii si ilaala. Enosu enosu Bu'i nurraa deema. hin bu'u hin bu'u enosu Kabaja safuwaan qabu. qonna dheekaa. Ati laa ati bar ofii harkaanuu ajjeesu. Alla alla nu deebisi nu deebisi mana wayii irraanfanne. Absi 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 mana nu deebisi. Fakkaatan achi deebi qara mana. Nu deebisi manatti wayii irraanfanne. Taa'ee ati natti hin dubbatin ayyaan. Osuma si lolchiise dhugaa si lolchiisa dhugaan feetu duraanuu hin. Taayiya. Nama waliin loolu. Suuta nuun oofi nuti. Si maaltu si ga'e? Allayyaa nuun geessini. Suuta nuun oofi. Aboo gattaa ati natti hin dubbatin ayyaan. Osoo. Abdii gaasni qaali dhaabee. Atummaan fayyaa argadhu malee ani gamoo biraankii wayiitii sirriitti hin dalagu obboleetti. Abdii. Narrattoonni dalayda. Afnaan. Narrattoonni dalayda. Afnaan irrattoo. Gaafadhu. Daleeta. Yookaan hin fayyuu beekama. Abdii rifaatu nullee as ilaaltu sa. Nu laalimee. As laalimee. As laali haa Abdii. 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 Yoo naan itti dubbadde lolaas laali haa. Abdii ni wayyaa'ee bar. Wayyaa'ee mana na deebistee mi kana. Haanni walitti deebi'ee. Haanni walitti deebi'ee. Abdii. Abdii. Aboo biraan kisi godhaa irraa dubbadhu kaas garagalee. Aboo makkanaa Biraan kisi godhaa irraa. Wanta kanatti hin dubbatu. Ati yoo teetiif gisee akkas sheef nama gootu sana akkam irraa ilaalta dubbii sanarraa. Ati yoo akkam nama godhuu turte rabbii keessa daaddu. Teenya daarraa jabdu garuu wallaahi. Oqsum billaa jabdu. Wallaahi laaziim jabdu. Jabduudha wallaahi. Dubbadhu kaa. Yallaa bu'aa. Haanni walitti deebi'ee misa. Deebi'ee. Akkanuma ani harka kiyyaan harkuma kanaayin akkana gizeen godhe haanni walitti Haanni walitti deebi'ee hamaddu. Yallaa taban bu'aa. Eessa buuna? Laan hundaabini mana nu deebisi. Saaraa guddaa karaa kanarra nu fiddee. Amma maali? Mustashfaalif maalii bira nu fiddee nu kararra nu darbita. Ismaa taan saata. Kalaas rabbi yoon sodaatti natti hin dubbatin. Haa kama anu naquma yattaan. Kalaas natti hin dubbatin ayyaan. Osoo maal altaan. Ni gaalatti. Ati boo ati biraan akkam nu godhu turte. Biraankii gizee isaa deemee nurra dalagu. Tun taati nama gootu san irra sitti qaattee waa kafaluu suuta nuun ofi wallaa kun ammaan Suuta tana. suuta. Ammaan tana kama kinaan nu dha'u teessu. Suuta abdii. Abdiin anfaa. Laa anfaa haararra qaba. Abbaa mucayyoo mana dhiisne suuta. Wayaa rabbi nu eegi. Manatti hin dhiise. Wallaahi rifaatu keessa guutuu akka kaameerumaa bara asumaa ullaallee bar silaa guutuu as laalee kaameeraan harka ture. Abdii wallaahi nageessi hin jenna wallaahi. Abdii Fidi fuula isaanarraa fuudha. nu galchitee Deem galatoom. kalaas galatoomaa isin deema. Hayya malee. Ani wanni karadhu karachaa bulga. Ay laa wallaa. Akka garaa irratti hin dalagne fi kadhatin diraamaa yoo barbaadde zaadii 24 qooda dalagadhu yaa. Abdii Abdii. Kalaas hin dubbisin ayyaan rabbi. Umma kana. Abdii Abdii Abdii. Hayya malee. Fidi fidi asiin fuula isarraa mara. Fidi fidi bakka inni dafi. Fuula kaameeraa laalu fidi. Ba'u jira ba'u jira saa. La ayyaan narraa deema ayyaan sitti miidhan wallaahi. Achi fi biraan kiraan jedha. Harka achi fi biraan fidee. Kalaas tamaam dhiifama si godhee deema. Kalaas narraa bu'u rabbi hin sodaatu yookaan narraa. Ati maaliif boocha qoy? Maaliif Maaliif narraa bu'aa yaa Lees ayyaan narraa deema. Kalaas. Aboo ajabu nurraa deemi. Ni bitta isiriin kiyya. Aboo ol kanni. Telefoona ol kanni kaabdi. Kalaas deema deemi kalaas telefoona. Hojjaatanaan tabta. As kan telefoona. Abdi. Ajaa'iba qaba inni maaltu shaarsa jila kana. Abdi si. Bu'ii siin jedhe ana mana. Ati amma maa telefoona lafa irraa darbita. Darbi fuudhi piraank jee ammas cabsi telefoona kiyya. Koo raabii mustariyaa. Raabii itti deemi maal goota raabii. Bu'ii maa siin jedhe si godhe jira. Maaliif guddista dhiifama siin jechuu jirtiimi. Dhaabbadhu kaaboo aynarra hin babaasinii hafi kaa. Kutee. Astaghfirullah. Wallahi dhugumaan kutee. Dhageessi. Makiinumaan nama dhaheen qofa. Taphee. Taphee kutee. Kalaas kottu dawwallee dhiifama gaafannaa. Taphee hin jiru mul'ata. Hordoftoota daddabnee jirra jechuudha dhiifama nuuf hin goone abdiin fiigaa kutee makiinaa keessa dirqiidhaan nu dubbisee akkuma agartan sanitti inni nu gabiraan keessa akka itti mataa nama wareersitu ni beektanii jaalla viidiyoo biraa dhiifama gaafanna amma kun isin dheerate deeqa meeqa maramu jira biraan qofa kana haa fakkeessinu jechuudhaaf jechuudha abdummaan haa kaf ta'uudhaaf hanqasuun hojii tura nageetti bas dhiifama gaafanna moo gaafanna kuma jedhan nu barreessa. Loltaa jettanii piraankii jalatti waan takka naan hin jedhin aaraan irraa boo jira. Jeenaan aararraa boo jira kaf godhe biraankiidhaan kafisii godhe. Saniifuu koomentii jalatti dhiifama ni gaafanna moo abdiin biraankiidhaan kafisin godhan qeettan irraa kafallee moo ni dhiifna. Isuma aaree haa fayyu. Eeywa. Barreessaadha. Nagaatti.